Rafuuf hin deemu wallaahi billaahi amma. Sii Kalaas binnaa hanqaatu sii walitti sii gurraa homaa rakkoon hin jiru. Abshir sii binnaaya. Abu sii namni shannu namni lamaa walitti bar makiinaa miliyoona way makiinaa guddoo gaafadhe makiinaa miliyoona 10 wayii takka diyaaspooraan namni sadii walitti deebituu ni danda'an bar. Bichaa gaafadhu ati ati firii mamanya xiruu no yaaduun ikkoo gaariidha rabbiin guyyaa takka ni fida. Uu nuti shanyiirraa shanyiin teenya jettee shanyii waa kadhattuu miti shanyii akkam harkan kan hin irraa ni beektaa. Shanyiin teenya tun harkan kannitu. Akka fedhe hoteellee dalagadheetuma bitadheetuma tattaafatti malee ijaan satamu. Lerdaataa ijaan satamu. Waan ajaa'iba sitti irraa. Faxaarii yaaggizish. Amiin, Insha amiin. Oromoo rabbi nuuf haa laaffisu Maali nuti. faxaariin suma aggastu malee addaan sii godha. Ati ta kadhattee ani immoo bakkan deemutti akka si gargaaran akka walitti sii guuran እኔ እንትን እልሻለሁ ተስፋ አደርጋለሁ ደግሞ እንደምትገዢ። Itti naa himta. Hangaatuu labuu takka yaaboo makiina feeti yaaboo. Jeetiin bakka itti si. ደግሞ ቪዲዮ ተመቸኝ። ቪዲዮ የሰራሽ የኔ ቀሽቲ ቪዲዮ ያደተረደለ በጣም ተመችቶኛል፣ ደስ ብሎኛል። እና waan takka takka galatoom. ፍራዲስ Amshiir bareedduuti yaa hedduu si jaaladha ishii qashxii namaa. Anillee abshir jedhutti በቃ anaa boo deemuu waliin si dhufee rafi በቃ atis anis rafuu edaa. Hayyee bareedduuti yaa. Unkaan maxxansitu. Hayyee hayyee qashxii namaa. Rafuu edaa inshallah boru wal agarra ishii. Ati amma rafuun Hayyee hedduu waardaati yaa. rafuun hedduu amma. Si rafuu hedaa hedduu. Aboo rafuuf hin deemaa jee. No rafuu edaanii. Rafuu hedaa. Eh. Afaan si qayyaranii lubbuu. Ay. Akkam? Rafuuf hin si rafuuf hin deemaa jee afaan argeetiin. Rafuu hedaa. Eda edaa. Maal? Ene deemuu hedaa. Rafuu hedaa. Taa'uu hedaa. Eda edaa. Ma rafuu deemaa jee. Abbaa dubbiiti. Anaa barreeffama wallaalle maqaan abbaa dubbii jedhamu naa dubbisa. Lubbu. Abibti tiyya rafuu edaa. Ani siif himee bara. Wayaanumaa gubate rafuu hedeetti kunoo. Waay kun afaan Oromoo miti siin jedhe rafuu edaa jechuun Kullish. afaan Oromootii miti. Minaa qaalloo inni xiqqaan dhagee. Takkaan Afaan dhageenye. Oromooti? እንዴት ነች እና rafuun edaa jechuun afaan Oromooti rafuu edaa. Ati yoo rafuun hedduu. Amaariffaa miti. ቆይ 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 አማሪፋ አይደለም እንዴ? Oromiffaan dhaggeeffadhu ati yoo rafuun hedduu. Yaa qoflaan najjeesse wallahi lasiin. Maal Lubbuu. irraa fuudhaan see ajjeesa akkam baradhetti namuu Akki tokko itti jettu. akka baratetti ofaami an amma akkam baradhetti rafuu eeda jechuun rafuun deemaa jechuu. So zaniifuu ati yoo rafuun hedduu hangaatu. Yoom yaa safaan si jijjiiran? Hayi maaltu na Ani jijjiira? rafuuf hin deema. Ani immoo rafuu eeda. Yoom yaas akkana si godhan lubbuu? Yoom sirraa Eenyu faaqan faan? argummaa sirraa faaqanii? Eenyu faan eenyu faa dhagaa kun afaan Naa Oromoo. qaalloo inni heda heda. Kun kan inni amma sitti haasa'e kunis afaan Oromooti. Hi? Ani hin beeku gaa an afaan isin beektan kana an afaan isin beektan kana hin Heda beeku. hedaa jetta. Ee wallahi rafuu edaan wallahi ati rafuun hedduu. Heda hedaa jetta. Ajaa'ibatti ta'ee laa jira kun ajaa'ibatti ta'ee barisitti amma. Maaliifi takkaan dhageenye jechuun isin amma afaan kana. Hin dhageenye yoomii ati afaan kana. Mucattiin maal taate? Mucattiin maal Wallahi taate? takkaan dhageenyeen. Mucattiin maal godhatti si labboo? Itti bishaan sana iskirtine. Harargee kootu. Harargee badde. Harargee kootu ardaan kuttee nuu qaba. Nuu qaba. Ee safuu. Obboleettii biyya gaanaa sookkanaa kanan dhaqqabadhu. Nuu qaba. ሰላም ነው። Thank you. Ammaan tan ani Oromoo afaan kootaa nuu qaba wallaahi nu afaan harkaa Oromoo baate. akkuma tokkotti ilaalaa. Amma ani naannoo keenya kana guutuu ijoollee Arsii wajjin gallaa, Arsii wajjin nyaannaa, Arsii wajjin duunaa. Saniifuu sitti haa tolu. Amma afaan Arsiiti. Kammeen afaan Lubbuu. Oromooti. Afaan Arsiiti. Maalat afaan Oromoo Arsiiti. Eh? Afaan Arsiiti. Wayyaa Rabbi. Eebade intalaan maal taate? Wayyoo. Mucattiin maal?